Xayyaarri sunuun dhufuun sin jaan. Ispoonsarri dhufuunis xayyaarrummaan dhufee na fuudhu sunuu jira. Xayyaaraan dhufee dhaabbatee horii biyya feetiin si geessa yoo siin jee deemuu ni deemni feeta. Lakkii amma Biyya alaa ni deemta. Hin deemu, akkamitti hin deema? Ati hoo sitti fakkaatu gaafa. Ameerikaan hin deema. Koronaa fi wanni fadhee waan jiraatu. Wanni feetaa jiraattu rabbi. Oromiyaa bal'oo keessaa maaliin godha? Finfinnee galee waan jaan garuu ni gala. Oromiyaanis Finfinneenis bara Oromiyumarraa takka. Ahaa, baga. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Afnaan Orotub, har'a Afnaan Orotub maal nuu qabattee dhiyaattee bakka bareedduu tanatti jechuun keessan hin oolu. Har'aan tana Afnaan Orotub gaafii addaa, gaafii nama takka takka qabattee isinii dhiyaachuu deemti. Bakka itti argamu tuni akkuma beekamu bakka namni hundi itti wal ga'u, namni hoteela dhufee nyaatee deema. Saniifuu yoon hoteela san dhaqee gaafii fi deebii nama takka takka godhe hojiitiin murteessee dhufee bakka tun bakkee agartan tun hoteela bakka bareedduu tana asittiin gaafii fi deebii mee namuma na bira kutu hundaa'u gaafii fi deebii godha. Hanqadhuma viidiyoo kanaatitti nu faana tura. Obboleessa kiyya, dhiifamaa wajjin gaafii takka si gaafachuu barbaade. Ayyee. Gaafiin tuni koronaa irratti hundooftee jirti. Ayyee. Maaliin siin jaa, ammaan tana yoo waraqaan takka immoo wanni biyya alaa takka sii baate mee daddafitti akka baate yoo siin jaa. Numaan deema. Ni deemta. Hin deema biyya alaa baataami Ameerikaa hin deema, Ameerikaan hin deema. Koronaa fi wanni fadhee waan jiraatu. Wanni feetaa jiraattu rabbi kiyya, nu muumina rabbi kiyyaan abdii qaba. Numaan deema. Galatoome ayyee. Bareeddu tiyya, assalaamu alaikum. Waan isin deemee akka carraa amma keessa jirru kana, dhukkubni addunyaa garagalchee jiru kana, yoo amma diifii takka ammoo biyya alaatirraa amma daddaffitti xayyaaraa kortee dhufu qabdaa, biyya alaa ni deemta. Hin deemu, akkamitti hin deema? Ati hoo sitti fakkaatu gaafii akkana akkamitti na gaafata? Biyya Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa, yaani Awurooppaa, biyya adda addaa. Ani hin deemu kara kiyya. Dura sammuu keessa galchitee hawwitee ni jirta. Duratti nan hawwaan ture. Amma garuu sadarkaa kanarratti dhaqeetis maal naa godhaan? Amma deemuun Deemuu hin barbaadu. Ani bakkuma jiru kanarratti hiyyeessa gargaaree, du'aayii godhee, rabbii kiyya kadhadhee jiraachuun barbaada. Kanan nyaadhuu fi kanan hiyyeessa gargaaru bicha malee akka durii mana baankiitiin ol kaawwadhaa, dhalaanan birrii kennaan hafee jira obboleettii kiyya maal taatee. Namni isaa amma yeroo dhumaatirra deemnaa jirraa jechuudha. Guyyaa qiyaamaatitti dhiyaannee jechuudha. Rabbiin keenya kan eegale biyyoota gurguddoo irraa, biyyoota isa rabbii olitti of laalan irraa yookiin akka rabbiititti of laalan irraa waan eegalaniif jechuudha. Anillee akkasitti moti kanan of laalu. Akka durii oduu hin ta'in har'arraa waa baay'een baraa'eera. Kanan har'a nyaadhu, kanan har'a uffadhu fi kanan sadaqaa kennu bichaan ala, kanaan ala biyya alaatan deemaa, fooqin ijaaraa, appaartaamaa biteetinan kireessa jechuun hafeera. Maallaqaan dhalaan kenne jechuun baay'ee hafeera obboleetti kiyya maal taateeti gaafii akkanaa saanuu kunoo akkanattan gabaabsee si deebisaa jechuudha. Amma haala kanaan kophaa nyaachuun carraa takka takka waliif kennuu qabaa yaadajoo qabda. Ee, miskiinni gaafa birrii 5 qabu birrii 2 kenneefi 3 jiraachuu qaba jechuudha. Miskiina urufarra ciisu nu asii maallaqa baankii ol keenye asii faafrikaa bannee jiraachaa turre. Dafqa namaa nyaannet maallaqa dhalaan kenninet dhala san baankii ol kaa'aa turre, kun har'a maallaqni guutuun nu agarte karaarra jira jechuudha. Aywa, kanaafuu ani deemuun kiyya maal naa godha? Addunyaa kana laalinati. Wanti guddaan waan mana rabbii irratti argattu malee waan akkanaa kana na gaafachuu keeti baay'ee galatamu, garuu deebiin kiyya kanumaa jechuudha. Galatoomi, gaafii bareedduu nu deebistee galatoomiin siin jaa, carraa akkanaatti fayyadamuu dhabuu keetiif hedduu takkaan si galatoomfadha. Rakkoon qabu. Maqaa chaanaala Afnaan Oroo Tuubiin galatoomiin siin jaa. Anillee Raahel Tuubii fi Argannee Tuubiidhaanan beekama. Kanaafuu atillee baay'ee galatoomii, Argannee Tuubii fi Raahel Tuubii like, share, subscribe akka naa godhan asumaan dabarfachaan jira jechuudha. Okkee, galatoomii, galanni kee haa baay'atu. Hayyagaa, gaafiin tana fakkaatti, gaafiin akkuma itti fufee jira. Gaafiin teenya tana fakkaatti, waan daawwattoonni, waan uummanni gaafii gaafa nu deebisan walumaan laallaan isiniin jaa. Asumaanuu nu faana tura hanqadhuma gaafii. Assalaamu alaikum bareeddu teenya. Waalaikum salaam. Jarjara qabdamoo waa si gaafachuun fedha dhiifamaa wajjin. Homaa rakkoon qabu na gaafadhu jenna. Gaafiin tiyya koronaa irratti hundooyti. Duraan dursee biyya alaa deemuuf hawwii ni qabdaa? Inshaallah nin deeme. Deemuu ni feetaa? Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa, Ingiliis, Farans waa hunda bakka hunda deemuuf ni qabda abdii wannoo. Abdii maaliif hin qabne abbaan fedhee unkaan na dhiisi kabirootu numa qaba. Biyya alaa deemuu eenyu jibbeetteeti. Yaani deemuu feetaa jechuudha. Deemuun fedha. Hayyagaa akkasumatti ammaan tana addunyaan shororkoytee jirti. Amma ammatti xayyaaraan dhufee dhaabbatee horii biyya feeteen si keessa yoo siin jee deemuu ni feetaa? Lakkii amma keessatti hin fedhu booda afaanaa ta'u. Haay biyya alaati erbiiti tuni. Haa taatu ammaaf hin fedhu yeroo amma Diibii si baatee moo? Hin fedhu ammatti. Amma biyya tiyya galuun fedha malee biyya biroo deemuudhaaf hawwiin qabu. Okay amma biyyuma takkaa deemuu feetu jechuudha. Boodaaf yoo ta'e ni fedha. Amma biitti shoror. Carraa kana malee hin qabdu yoo siin jaanoo. Haa fuunarra. Sirraa hafu maaliif sababni noo? Sababni waan addunyaan shororkoytee yoon karaa kana du'e maal ittiin beeka? Haa du'ateetiif yaaddeeti jechuudha. Hayyee gaafii tiyya naa deebisuudhaaf galatoomiin siin jaa. Kun qabu galatoomaa isinis. Hayyeen nageetti dhiifama nuu godhe. Gaafiin teenya kunoo akkuma agartan nama adda addaa gaafachaa jirra. Gaafiin teenya akkumatti fuftee jirti. Ammas meegaa irra deebii deebisee koomantii jala nu barreessitan asumaan hanqa dhuma viidiyootitti nu faana. Obboleessi kiyya assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhiifamaa hojii jarjara jirtaa? Laa maali? Gaafii si gaafachuu barbaade gaafii sirnaa deebisuuf carraa ni qabdaa? Hayya gaafadhu waan yoo taateen deebisa. Ati duraan dursee biyya alaa deemuuf hawwii ni qabdaa? Maal itti gaafatamtu biyya alaa si godhani? Ittiin fakkarre laalee si hima. Laa amma biyya alaa deemuudhaaf duraan yaada ni qabdaa? Biyya alaa Awustiraaliyaa, Kanadaa, Ameerikaa, Farans, Ingiliis biyyuma hundaa biyyuma feete deemuuf takka angwaggaatee hawwitee ni qabdi ni jirtaa? Jechuun kiyya kan hin jirus biyya alaati. Garuu biyya takka irraa takkas socho'uu namni martuu ka hawwii qabu ta'a jechuun akkuma biyyi itti isa jaalachiiftutti. Egaa maaliif gaafatte garuu? Haya ammaan tana amma akka carraa diivii takki immoo litooriin sii baatee takki immoo lisboonsarri sii dhumee ammaan tanatti xayyaaraan dhufee dhaabbate hobbararii yoo siin jaan akkam taatan deemuu ni feeta yeroo ammaan jirru tana keessatti. Eeka kanaa egaa akka biyya sanii irra hundaa yookaan biyya ani jiru tana gad ta'uu mala yookaan sanii ol ta'uu mala akka biyya irratti naa bahu saniin murteessa malee amma murteessa. Deemuu ni feete jechuun yeroo ammaa tana keessatti. Egaa tarkaanfii takkarraa taachaan tuttaaluu namuu fedha haala itti mijaa'uu dhaba malee. Hayya gaa obboleessa keenya qaala gaafii teenya nu deebisuudhaaf fedhu takka galatoomin siin jaa gaafiin tuni afnaan Orootu birraa si dhiyaatte waan gaafii teenya nu deebisteef hedduu takka galatoomii dhiifama yeroo ta'e sirraa gubuufis. Galatooma homaa rakkoon qabu. Kunoo akkuma agartan kana namni adda addaa deebii garaagaraa deebisaa jira. Likki deebisee isin koomentii jala nuuf deebistan gaafii tana muddameetumaan gaafadhe namni biyya alaa deemuun feene kamiyyuu hin jiru ture duraan. Ammaan tana amma kunoo ka deemuu fedhuu fi ka deemuu feene jidduu mee isinuu walumaa. Gaafii tiyya naa deebisuuf carraanaaf kanuu hin dandeessaa? Addi gaafa dooma barbaadde. Duraan dursee wanni inni si gaafachuu barbaadu amma ka jirtu biyya namaa keessatti ka argamtu biyya tanarra caaltu akka biyya alaa Awurooppaa walumaa galattu biyyuma alaa ka jaamtu deemuun ni barbaadda Swiidin faa duraan deemuudhaaf hawwii ni qabda ture. Biyya alaa deemuudhaaf biyya guddatte dhaquudhaaf ilma namaa tahee hundi namaatu ni fedha ture namni biyya alaa deemuun feene hin jiru. Kanaafuu anis kanuma isaan san keessaa tokko jechuudha warruma fedhuu ture san keessaa isa tokko. Duba ammaan tana yeroo amma jiru tana keessatti yoo kaddiimiin sii baatee liitooriin sii bahee takki immoo leespoonsara sii godhanii boru bararuu qabdaa yoo kasiin jaan taate maal goota? Bakka kanatti arraan tana tiraambi kasila jechuun addunyaa bulchu jiru bakkuma itti dheessuu hin qabne malee arraan tana silaanni inni bakka itti dheessuu barbaada. Ameerikaa fedhuu dhiisii itti deemuuf fedhuu dhiisii keessa jiru bakka itti baqatu barbaadaa jira jechuudha. Arraan tana maaliif addunyaan rakkoo guddaa keessa waan jirtuuf nu dhiisii warri addunyaa quufee gartee kasila halkanii guyyaa xayyaaraan bararuu dadhabeeti. Xayyaarri sunuun dhufuun sin jaan. Ispoonsarri dhufuunis xayyaarrummaan dhufee na fuudhu sunuu jira. Gaafii teenya nu deebisuuf hedduu takka galatoomii. Maaliif yeroo ammaa jirru tana keessatti namni deemuu ni fedha moo deemuu hin fedhu waan jedhu irratti hundaa'eetiin si gaafadhe. Hedduu takka galatoomii akka ilma Oromoo tokkotti gaafiin tun kan irraa siin dhiyaatte Afnaan Orootuu birraayi naaf galatoomii. Isinis galatooma, akkasuma daawwattoota Afnaan Orootuufiinis subscribe, like, share godhaa jennaani. Kanumatti aansuudhaan nuti namni Oromoodha. Waan adda addaa yoo keessaa waa'ee aartii guddisuu irratti amma lafaa kaawaa waan jiruuf jecha wal cinaa dhaabbannee haa wal guddifnu isinin jaa. Anilleen Alaa Tuubiin jaama, seentanii subscribe godhuu daawwachuu hin dagatinaan jaa. Asumaan gaa kunoo Alaatuub inninis YouTuber akka himutti Alaatuub dheeytanii subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Gaafii fi deebiin teenya itti fuftee jirti. Ammas mee nama harkanne tokko gaafii fi deebii isiniif dhiyeessina hanqaa gaafii fi deebii teenya. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkami? Nagaa miti? Mee carraa naaf kennuu ni dandeessa? Gaafii takkaan siif qabadhee dhiyaadhe. Akka ajaa'ibaatti. Gaafiin tiyya maal jetti? Mee ati dhugaa akkas ilaalan nama shabaaba. Namni gaa kamiyyuu biyya alaa ka deemuu jibbee hin jiru. Mee duraan biyya alaa deemuuf biyya Awurooppaa tunis kan keessa jirtu biyya namaati. Tatanarra caaltu dhaquudhaaf hawwii ni qabda ture. Hai, hawwii qabaachuu bira kuteetiin ammaa warra biyya alaatti haasa'u jira. Deemuuf Qophiirra hin jira, waan takka waliin haaf hin jiru. Duba amma haala amma jirru kana keessatti akkuma agartu kana litooriin takki immoo carraa sii bahee takki immoo sponsor sii godhanii warri fira keetii ammaan tana bararuu qabdaa yoo kan jaan taate mee maal goota? Biyya tanneen keessaa Kanadaa, Austraaliyaa, Ameerikaa, Swiidin, Faransaa, maali ammaasis Jarman kana hunda keessaa deemii tafeete maraxadhu yoos kan jaan taate mee deemuuf hawwii ni qabdaa? An kana hundaa waan rakke takka illee hin qaban. Dhukkuba kaafidees rabbi. An carraan kan yaadannaan itti fayyadamuu qofaan. Deemuu bichaa. Warra akka kiyyaatiif wanni nan dhaamuuf garuu qulqullina keessan eeggadhaadha. Mus carraa keessan guboo osoo hin ta'in qulqullina keessan eeggadhaadhaan jaanan. Haa deemni jettaani. Haa deemni jaanan. Faaya gaamee tanuma keessa kana hunda sirraa dhiisnee Oromiyaa bal'oo keessa galii yeroo ammaa tana keessa yoo siin jaanoo. Oromiyaa bal'oo keessaa maaliin godha? Finfinnee galee waan jaan garuu niin gala. Oromiyaanis Finfinneenis bara Oromiyumarraa takka. Ahaa, baga gadhaa himte, an duraan adda addaa fi adda addaan see garuu naa himuu keetiif hedduu galatoomis siin jaa. Hayyagaa kun akkuma agartan kana akkuma ja'utti an koronaa nan galchuu biyya alaa carraan kiyya naa dhufnaan niin deema jaa. Comment teessan achi jala nuu barreessaa. Kunoo gaafii fi deemniin teenya ta'arraan tana Afnaan Orootu wajji godhaa jirtan tana fakkaatti. Hanqa barnaamija biraatiin walitti deebinutti nu faana turaan isinin jaa. Subscribe, like, share godhaa. Subscribe 15,000 ta'uu qabaan isinin jaa torbaan kana keessa.